Rahimahullah. Inni jaaffaadhaa almudaarasatu maal ikhwan, obboleeyyanii wajji qur'aana taraa qara'uu jechu. Qur'aana taraa gizee qaraatu qaraadhaa dhaggeeffataa, maal je'ee akka nama wal gaafatee walii deebisuu fa'a. Shanan jaan kanaatu subulu tadabburi qur'aan ja'a. Isa kanarratti hogguu duuba deebinee sadii irraa hin dubbadha. Kan irree fayyeessan irratti hogguu deebinu, inni duraa almu'aayashatu maal qur'aan, qur'aanaa wajji jiraatu jechu. Yaa Rabbi, waan jennu ta barakaadhaa godhe. Yaa Rabbi, ta faayidaa nuu godhe. Yaa Rabbi, tarraa fayyadamnu nuu godhe. Barakaatti nuu haa godhe. Qur'aanni kun baharii seenullee dadhabnu baaruu ijaan arguun beeki laffaati fedha. Isa ati waan akkana akkanaa dubbatu jira, tanaa fi tana naaf addan bayni malee waan guddaa as keessa jiraan. Yoo kam dhabde guddina quraanaa beekuu keessirraa fedha. Yoo kam dhabde meeshaa qaaliin naggadu jira arguun kun ni himaa takka duuba. Yoo si garsiise, dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u, kennaa rabbiitiin. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Haya, sanirraa tasawwura kanaatu lama lama footeeffatu jechu. Almushaahada, akka nama arkuutti jechu. Isa kanaatu lama: tokko akka nama magaalaa dhaqeeti, tokko akka nama meeshaa fi magaalaa keessa barbaaddatuuti. Lama waliigallee akka qur'aana kana waan inni dubbatu akka nama bira jiruutti qara'uu jechu. Hogguu nama magaalaa seene, magaalaa arge, magaalaa daawwatu jiru. Ka magaalaa daawwatu jiru kun akkamimma akka nama qur'aanni min umuuri jannati wannaar ni dubbata. Asaabtotaa fi ambiyoota dubbata. Muumintootaa, kaafirtoota, uumaa dachii samii, tooxiida, dandeettii rabbii, ahkaama shari'aa kana dubbata. Waan inni dubbatu kana akka waan ati teetii bira jirtu, akka nama waan dubbatu takka televizyiina laalu jiru. Haa, kun imma akka nama magaalaa daawwatu hoggaan siinju, waan inni dubbatu san ka'annaka tushaahiduhu gayaa isaati. Agartee, wahuma inni dubbatu magaaluma inni seene seenta, isuma fakkaatuu feetaati. Bima'anaa akka waan achi jirtu jechuudha. Wal bira jirta, wal quba qabdan. Amma gizee haasawuu bara haasawa kana kun dubbataati qalbiin jala deema, bakka akkasii ga'e akkasi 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 jala deemuu jiraataa mire mushaahadaa jedhani. Wahuma quraanni jiru kana akkeessu, waan dubbatu inni dubbatu kana akka waan zaata waan sanii ati bakka san jirtu, waan san footeeffatu akka nama fedhu. Almu'aayashatu ma'al qur'aan, qur'aanaa wajji jiraatu jechuurra tasawwurul mushaahadaa, waan inni dubbatu footeeffatu, ow bimanzilatil mu'aayanaa, ow kaannaka tushaahiduu, bimaanaa akka nama waan takka televizyiinaan sagalee ni dhageessa, televizyiina zaataan waan dubbatu himuu, akka waan ichi keessa laalu jirtuuti. Bal'aa dhagaa inni kun gana nama rabbi irraa hiika fedha. Rabbi nurraa hiiku. Rabbi nurraa hiiku. Reefuun hime, ilmi rabbiiti jechuun ni gaa kitaabni tokko kije saboo jee. Jecha namaatu hiikanii namaa galchuun laffaati beeki. Beekumsa rabbiitiin asii fi asii duudha jedhanii namaa galchuun akkamitti danda'amaa jedhu. Asii fi asii duudha bar wanni mitira itti dhooytee likkiinsaa hanganaa fi hangana bira kutu ati jettuun beeka, waan ati ihaaxaa waan humna isaati itti dhaqabdee ni beeka. Innahu ilmullah. Qur'aana jechuun beekumsa rabbiiti gaafa jenne akkana duuba kabajamu. Rabbi nu haa kennu. Kanarraa maal goota gaa? Irraan agabini baharii tarafallee dhaabbatteetuma akka akkasi gartu. Sunuu laal nama rabbi ni garta jeeni, warra ni gartan jeen rabbi nu haa godhu. Harkuu qofaami nu haa obaas. Rabbi nu haa naqu. Inni duraa maaliin jee? Footoo. Waan inni dubbatu akkas hin laalu ta'a. Fakkeenyi waan sanii, yoonii fi ambiyoota dubbate, jannataa jahannam yoo dubbate, oduu ummataas duraa yoo dubbate, akka waan atichi jirtu. Nabi Nuuhi isaa ummata isaatii wajji hogguu biyya barsiisu, hogguu daawaa godhu, haqa rabbii hogguu himu, isaa dararamu qalbii teeti irratti akka waan ati laaltu. Nabi Muhammad fi Makka asaabtotaa wajji maal mushrikiin yuxaaraduuna fi jibaali Makka kanneen keessa isaanii yaadan akkasii ah way anaa akkasan ganaa deebi'ee. Waan silaa Quraanni dubbatu kana jannataa jahannam, min almawti ilaa zabxi almawti, du'arraa kaaftee hanga duuti qalamtutti ka'annaka tushaahidu. Gaaf tokko Abdallah ibn Mubaarak waddaatuudha halkan gabbee jedhan, waa'ee tafakkuraa keessa kan dubbatamu. Akkuma gabbeeyanii subiin itti azaanni ta'e. Sheekh, eessa geesse jedhii. Yaa akhi, amma siraat irra keetiin jira jechuudha. Laal, Addis Ababarraa ka'ee wada Diredaa. Magaalaa meeqaa hedduu tana jira. Keellaa meeqa dabartee. Eessa geesse amma jennaan, du'a booda maaltu jira? Kanaa jira, qabrii. Qabrii keessaas dalagaa jira. Jab. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir, min al mawti irraa eegale. Asirraa jiraafteeti gana keellaa 15 lakkaa kitaabni tokko. Oofta asin achi gee, achi gee, achi gee, achi gee, tafakkura irraa dhufa. Kaannaka tushaahidu. Isa kana waan amrii akhiraa akkas ilaala. Addunyaa fi akhiraa maymaasa godhe daraba jee Rabbi. Kana fuudheeti kanaas fuudhee ka'annahu yushaahiduhu akkas ilaala. Kun egaa bargaa dhuguma maqaa san haqa godhate Quraana wajji jiraatu maqaa jiru. Akka waan biyya san dhaqee keessa daawwattootaa akka waan akkasi jiru. Taakka darajaa tokko. Inni lammaffaadha. Wahuma eegalee fuyyenne kana. Waan si fakkaatu, waan si munaasabaa qabu keessa barbaaddatu jedhii. Maaliif mee garaagarummaan isa reefuutii fi isa kanaa? Kan eegalee dubbatu jiru kun nama magaalaa laalu jiru kun kan eegalee kana. Ka boodarraa kana magaalaa kanarraa meeshaa ta'e barbaaddatu dhagoona ka boodarraa. Meeshaa ta'e. Akka nama magaalaa dhaqee, magaalaa dhayite, magaalaa daawwatuudhaan mushaahadaa mu'aayashaa reefu jennu gootee, waan Quraanni dubbatu qalbii teetirratti akka waan bakka san jirtu ati gootee, keessa haajaa ta'e akka waan san sii dubbatu jiru. Yaa Rabbi, tasiif jechaa nu godhe. Ilaahi, yaa Rabbi kiyya, tabarakaa godhe. Inni lammaffaadha, haajaa ta'e keessa barbaadu hoggaa jedha. Law kunta anta, oduu Nabi Nuuhi dhageeyse, odoo silaa si tahe maal deebiftaa? Oduu Nabi Muhammad dhageeyse, odoo silaa si tahe Makkatti Madiinan maal deebiftaa? Namnummaan dubbatu jiran kun odoo si tahe ati wamaa jawaabu? Haya, waan haajaa teetiif munaasabaa nama ganda si dhibe, diiniif dhaabbatu jirta. Ganda keessa namni si dhibe, oo lubbuu teetii si dhibe, oo beekumsaa si dhibe, oo duniyaa si dhibe, oo duniyaa si shaakale, oo hawa wantootuma dhukkubu si ta'e guutuu maaluma of bilaa shaytaan, Rabbi nu haa hafe. Asuma deebitee kan nama dhiiraa oofatiin na dhageessa. Asuma deebiteeti waan kana fakkaatu Quraana keessa eessi jireetti boo. Dargaggeessi suuraa Yuusuf qalaa ganaa deebi'ee hamtuurraa akka itti Yuusuf itti qabee darajaa kan. Hayyee, haganda keessan nama birraa dadhabe, qissa Nabi Muusaatii fi Fir'aawnaa fi Nabi Muhammadii fi Abijaalii fi Nabi Nuuhii fi waqawmahu, nama nasiyaa namaa yaadee namni irratti deemu, minhum min aali Fir'aawnaa fi wasaahibu Yaasiin, nama amriin duniyaa isa shaakaltee saahibni badaan isa dhibe, suuraa wasaafaati keessa ka jiru, inni kaana lii qariin yaquulu innaka la min almusaddiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa idaaman inna lamadiinuun qaala tallaahi in kitta la turdiin. Qiyaama jedhi qas waliin jee kan namni saahibaa mokkorame kan amma maanaan isa kanaa maal jechuudhaan, karaa gabaabaa akka nama fatwaa hukumii isa gaafatanii wanti akkanaa bakka akkasii akkasii dubbatamte akka waan jechuu. Ka kana fakkaatu Umar ibn Khattaab kitaaba kana qabalan. Ka kana fakkaatu Umar ibn Khattaab Quraana qara'u seenee jira suuraa Yusuf keessa. Qaala innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah wa a'lamu min Allahi maa laa ta'lamuun. Ambar yaada kiyya xiqqaa fi guddaa isaatis garuma Rabbitti himadhaa jee, maanaa Quraanaati kun ammaa. Yaada Umariitu akkanaa jira lafa. Gizee nagayaa hogguma taa'u. Mookam mee hamileen teessan akkam? Yaada kiyya guutuu Rabbumatti himadhaa gizee nagayaati mookam. Quraanni akkana jiru dhufe. Akka waan anilleen akka waan je'ee. Magaalaa baatee meeshaa ta'e barbaachisin hin jedheere. Ka dura akkana daawwata. Ka anna yushaahidu warra televizyiina waa laalu sani. Ka booda meeshaa ifi keessa barbaaddan. Lachuutiin maqaa isaa tasawwura jedhanii. Haya. Sadarkaa meeqa lamaan hime immaa. Haya tanuu galtu Rabbi haa godhu. Tanuu galtu Rabbi haa godhu. Asaalisu ka sadaffaa. Ka sadaffaa kanaa dheeraa sadaffaa kana bira hin kutummoo. Ka sadaffaa kuni التفكر والنظر في دلالات الألفاظ وفهم المعنى أكد يعني معنى قرآن بيهو لفظين قرآن لفظين توانسين ركا جيشتي بيهو جنين خصدفا إني كونغا ورا فني أصولا بira arkaanni fanni usuulaa afurii jedhe adillaa hukumii akka itti adillaa jala qotu namticha adillaa jala qotuu danda'u afran kanaa jedhe. Fakkeenya godhan namticha ooluu afaafu taaka ji iddoo lama ji firii inni iddoo irraa galchu sadii ji akkaataa inni itti afaafu afur namticha afaafu taaka ji namticha afaafu taaka akka itti afaafu iddoo inni jala afaafu waan iddoon galchitu haaya akkan المجتهد الأدلة واستثمار الأدلة ثمري سيدا حكمي wanni iddoon galchitu hukumiin warra jumhuura usuulaa bira shan akkaataan iddoo jalatti afaafan isticmaalul adillaa akkamitti adillaa jalaa waa baasuu dandeessa takkaa dalaalaatu lafzi waan jaansan lafziin tun waan akkanarra qajeelchitee kamit jala qotuu dandeessaa kanaan akkamit jala afaaftaa godha namticha jala afaafu san maqaa isaa mujtahida jedheen waan iddoon isaa afaafee jala irraa galchu saniin faayidaa waan inni irraa gurguratu saniin hukumii adillaa aayata irraa fuudhamu jedheen hukumii galtuun firii jettaan akka itti adillaa jala laaluu dandeessun akka itti afaaftu jettaan nama akkamii afaafuu danda'a mujtahida jettaan iddoo ati jala afaaftu tanaan mataa isii adilla jettaan adillaa jalaa waa qotuu jechuudha. Abbaa iddootii fi akka itti afaafuu fi waan iddoo fi waan iddoon galchituun jee meeqa akkatti الثمر وصاحبه وكيفية الاستثمار الشجر shanan kanaa jedhaniin haya karaa namaa laaffisu kanarraa buutee lama qofa fudhatama akka itti jala afaaftuu fi firii hukumii fi akkamitti adillaa jala qotuu dandeessa hayyuusaa. Adillaa jala qotuudhaaf adillaa tana dalaalaatuun alfaazii jeniiti yaa Rabbi tanuu galtu godhe. Tanuu galtu Rabbi haa godhu. Dalaalaan lafziidha warra lugaa biratti lafzii tana waa xiqqoo irra qajeelchuudhaan fi waa xiqqoo afwan waa xiqqootti dalagatuu fi guddisanii itti dalagatuu keessatti haqiiqaa fi majaaz jeniin. Waa xiqqishootti dalagatuudhaan majaaz jeniin. Guddinaan itti dalagatu saniin haqiiqaa jeniin. Lafziin qajeelfama keessa bal'atuu fi waa xiqqoo ta'uudhaan khaasii aammi mutlaq muqayyad jeniin. Lafziin qajeelfama keessatti wuduuhan wa khafaan dhokatuu fi mul'atuu laaluudhaan bayaan mubayyan mujmal mushkil mubham mufassir muawwal mutashaabih muhkam akkana jeniin. Dalaalatuhu alal maanaa lafzii irra qajeelchuu laaluudhaan iqtidaa ishaaraa tadammuna iimaa afuri kaan ammoo kiyyuun manxuuqa mafhuuma jaan kaan ammoo kiyyuun ka warra manxiqaa sadii jaan muxaabaqaa tadammuna laazima jaan rahmatullahi alal jamii akka itti lafzi maanarra qajeelchitu istimaalli isaan biratti kan kana hunda bira qotteetuma maali ahkaamarra qajeelchuu isii gizee laalan ahkaamarra qajeelchuu isii gizee laalan jumuura warra usuulaa biratti hukumiin shanii jedha. Sunnaa waajiba, haraamii fi karaa istiibaaba. Haa mubaa. Haa shan. Inni kun deebi'ee amrii fi naayii lama maskuutan anuu sadii gaddachaan himmas. Maskuutan anuun kun min baabil iqraari ka warri hadiisa hadiisni maa sabata biqawlin oo fi'ilin oo iqraarin. Quraana keessa wanni oduu tahee dubbatamee akkanuma irraa usame min baabil iqraar jedhama. Iqraara maskuutan anuu mubaahi wasakata an ashyaa bighayri nisyaani rahmatan lakum mubaahi. Wamaa kaana rabbuka nasiyyaa mubaahi. Haa meeqaan nu hafe imma lama amrii naayii lama lama if jalaa qaba. Amrii jabaa fi laafaa dhorkaa jabaa fi laafaa sunnaa waajibaa haraamii fi karaa jennee. Haa isa kana deebiteeti akkaataa quraana kana amma ijuma lama qofaan laaluu deemu. Alkhulaasa amma gaa gizeen isin jabaattanii beekan. Yoo sii fedhe gaa amma eeggadhu. Dubbii tana khulaasaa waan dalaalaa lafziidhaa hareefuu jiru kana guutuu ta'uu danda'a. Kitaaba Ibnul Qayyim Badaa'i'ul Fawaa'id kitaaba sanii qaba. Akki gootu laal amma hukumiin warra jumhuura usuulaa bira shani jenneeti shanan kana meeqa gad deebifne? Lama gad deebifne. Amrii fi naayii maskuutana nuudha goone. Haaya amrii fi naayii kana ija lamaan qofaan laalta waan quraana keessa jiru guutuu isaa lamuma qofaan laalta. Tokko inni duraa cufti dalagaadha. Ka Rabbiin dalagaa san faarsee takkaa ka abbaa dalagaa san dalage faarsee sababa saniitti nama san qaceelchee sababa saniitti imaana kenneefi sababa sanii nasrii godheefi sababa saniitti sababa saniitti sababa saniitti asnaa alayhi Rabbiin dalagaa san faarsee oo wasafahu bixayyibi gaariidhaan wasafee oo wasafa faa'ilahu takkaa nama isa dalage faarsee gaarii wasafee cufti dalagaadha. Ka sababa saniitti Rabbi ni'imaa isaa banee cufti dalagaa ka sababa saniitti zawaala niqma balaa Rabbi irraa ittiin deebise cufti dalagaadha. Ka Rabbiin sababa saniitti ummanni kun milkaa'oodha isaaniin jee iimaana hidaayaa gara Rabbi dhiyaatu lishukurii wali hidaayatii wali dhikrii Rabbiin isa dubbatuufi sababa saniitti isaan galatoomseefi saniin isaan faarsee cufti dalagaadha akkana dubbatamu quraana keessatti. Akkasuma cufti dalagaa ka ambiyoonni isa kadhatee ka Rabbiin ittiin kakatee wal aadiyaati dabhan ka Rabbi ittiin kakatee ka ambiyoonni isa kadhatee ka sababa saniiti Rabbiin isaan hamtuu jalaa isaan baasee takka wasfii muuminaa godhee wasfii ambiyootaa godhee ummata as duraa irraa dubbatee cufti dalagaadha. Ka Rabbiin radiyahu ahabbahu oo asnaa alayhi isa jaalatee cufti dalagaadha. Ka sababa dalagaa saniitii Rabbiin namicha tawfiiqa kennee fi nasrii isaa kennee maanaadhaan hin oofu jira abbaan kitaaba sanii kanumatti oofalaan irraa hin hambise malee abshir wallaahi akkana jira irraa hin hambise immoo hundi bakka naa seenuu waan hin dandeenyeef duuba akkasi qaban. Cufti dalagaa hoggaa haasawaa tokko hin dhaggeeffattaa beekan. Haasawaa tokko dhaggeeffatteeti takka zaatumaan si dubbatee boo hin godhin oo godhi siin jaa takka. Takka maanaa godhiidha. Takka faaruu dhageessa. Takka jaalala waan sanii dhageessa. Takka gatii waan sanii dhageessa. Takka sababa waan saniitiin akkanaa dhageessa. Muraanni haasawa sanirraa galu wanti kun gaariidha. Gaarummaa keessa faarsu jira jedhamu. Kanaaf maanaadha jennee. Ka sababa isaa fuutee ati amri geessite kanaan maanaadha jennee. Dhokata maa yuqsadu min al-lafzi jennee maanaa jechuudha. Ka lafziidha ammoo manxuuqaa reefu isiniin godhii qofa kan of keessaa qabu jechuudha. Cufa dalagaadhaa kan inni eegaree fuula kaa'u kana maal jettaan? Aqsaamun daa'iratun beeyna al-wujuubi wal istihbaab. Jechoota waajibinnaa fi istihbaaba idduu naanna'u qariinaa adda baasaa jecha kan Ibnul Qayyim. Quraana guutuu akkamatti ija takkaan achi deebite. Takka inni kun odoo naa gale yaan amma isiniifis Rabbi haa galu. Odoo naa gale akka waan guutuu isaa fuuteen mana ol naqxe. Wahuma dubbatamee guutuu. Kopheen. Haa jaaniba kaanitti deebiftan maal? Bari jalamaa laala jedhu. Jaaniba tokkoon akkana hin deemu. Jaaniba tokkicha kana wal jala isinii fixu inni kunuu maanaan isaa lama. Tokko hayaadaan waan kana abalu jaalatee jira haasawa haa fuula isaatii fi jecha isaa laaltee dubbii isaa dhaggeeffattee akka laalu dubbii sun taatee fi jirti jettu kana maana isaa. Ni taatii jee irraa bade kana labsii deettaa. Haya, ka maanaa kanarra isinii deebi'u cufti dalagaa ka Rabbiin isa faarsee, ka abbaa san dalage faarsee, ka ambiyoonni kadhatee, ka Rabbiin ittiin kakatee, ka sababa saniitii qaceelchee, hidaayaaf sababa ta'ee, lidikrii wali tanaa'ii Rabbiin isa faarsuudhaaf sababa ta'ee, oo namicha isa dalage faarsee, oo dalagaa san Rabbiin wasafahu bixayyibi wal barakaadhaan isa dubbatee, oo hamtuu jalaa isa baasee, oo sababa zawaala niqmaa isaa ta'ee, oo Baraqaa diinii duniyaadha arkatee takka qixaaxa duniyaa akhiraa jala sababa karaa Rabbi isaan baase je'ee wantoonni waan zigaalaa kan tahin waan bareedaa as harkisu ma'anaa janiin kana. Kun aqsaamuun daa'iratun beeynal wujuubi wal istibaabi mashruu'a taheeti istiibaabaa fi haraaminaa idduu naannawaa qariinaa adda baasaa ilaalcha bal'aatti gadhiisa. Haya kottu alaa wajjin misaa. Silaa irra kana qaraane boo. Ah, alhamdulillah. Tokko silaa amma fuuteetuma oduu nabiyyii tokko mee qara jetteeni qixxifta. Achuma kara dhaabdeeti quraana kanarraa maaltu sii galeettaan amma bar warra tattaa'u kana qoratu deemtaa bara. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. آية دبري خنرا ما تسيغلي أكري فتاكيست سينجا maal akki Nabi Nuuhi ergine ummata isaa keessa amata hanganaa fi hangana ture daawaa godhee jarri didanii akkasitti xuufaanni isaan qabee jedhe. Haa. Warri daawaa didanii bada. Haaya akkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Falillaahi alhamdu. Haaya kana kun ummaan itti seenuu deemu. Laallaan kana ammaan itti seenuu deemu. Ijji takka kanaan laalla. Tokko kanaan laalla. Kitaaba Zaadul Muhaajiri ilaa Rabbii. Sinqii nama gara Rabbii isaa deemuu barbaadu juu Ibnul Qayyimi katabee oduu Nabi Ibraahim qara'eeti akkatti Quraana keessa tadabbura gootuun sii fakkeenya godha jedhee hal ataaka hadiisu dayfi Ibraahim al-mukramiin asumaan hanga qawmi Luut gahu dubbatuu gahutti oofee kanarraa kanaaf fuudhama kanarraa kanaaf fuudhama kanarraa kanaaf fuudhama waqis alaa daalika kana ganaa karaa asumaan itti banta jechuudha. Warri daawaa didee ni qixaaxamaa jechuu kana eessaan fuute lola dubbii tana ni dhageessa kun wayi. Lolli kun aqsaamun daa'iratun bayna al-karaahati wa tahriimi ganaan ittichi deema isa kana taa'e. Hayyee shukran lillah alhamdulillah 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 alhamdulillah. Haya gamame dhorkaa waan jiru irratti hogguu deebine kullu fi'lin cufti dalagaadha. Zammahu أو ذم فاعله خربين إسا ربسي تكانما إسا دلقي ربسي تكا إقابة إلى رتبه في الدنيا أو الآخرة. شفتي دلقانا خربين نجسا في رجس إلى إسا وصفه أو استهزأ به أو بفاعله لعني في قردي غضب كيف سبب سبب خنا ربي إسا نباري سبب خنا إسان كتاتي خجو. شفتي دلقانا خربين إذا الربسة نما إذا دلقي الربسة أو تسميته عافيا زلاوة جي إذا يامي أو رتب عليه العقاب في الدنيا والآخرة ردبته دنيا آخرة كتاتم ردبته سبب دلن ربي تاجي سبب كنا كجلو دبنجي سبب كنا كنا تاجي سبب كنا كنا تاجي وان زغالا ماته غوتو في دينك إتكا بودا إذا. Waan kaafira irraa dubbatame tahee sababa kanaa Rabbi kana isaan godhe, ambiyoonni kana irraa maganfatan. Ow zayyana lahumu shayxaanu ow wasafahu bilkhubsi, hammeenyaan isa wasafe. Takka cufti dalagaadha ka Rabbiin isa ismiidhaan isa dubbate, saahiba isa sababa kanaa kasaare isaan jee, sababa kanaa tawfiiqa dhabe jee. Ow sababa zawaala niqma, zawaala ni'ma kareefuuti mafhuma mukaalafaa faallaa naa goota. Sababa ni'imaan Rabbii isa biraa deemuudha isa ta'e, sababa ni'imaan Rabbii isa biraa deemuu isa ta'e, cufti dalagaadha ka Rabbiin isa abaare, ka saahiba isaa abaare, ka ambiyoonni irraa maganfatanii, ka dalagaa kun dalagaa shayxaanaati jeeni, ka sababa kanaati isaan akkana ta'anii. Maa kaana lahum, maa kaana, lam yakun, laa yajuuzu, laa yuhibbu, lafzi kanaatiin ka dhufe, lafzi kanaatiin ka dhufe. Maa kaana Allahu liyadhara almu'miniina maa kaana.